Waan inni fakkaatu gartan jechu. Rifaatuun isarraa mul'attu agartan. Saniifuu arra insha Allah injifannoon ta ummata Oromooti. Injifannoon dhufaa jirti. Rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Yaa waboo wabii sabaa wabii sabaa wabii sabaa mukni si bira haa dhaabbatu. Qilleensi si bira haa dhaabbatu. Bakki ati deemtu dachii samiin si bira haa dhaabbattu. Karaa kana Rabbiin si duraa haa maru kara Finfinnee si haa dhiheessu. Rasaasni kee lafa hin bu'in. Rasaasni kee adawwii irra malee lafa hin bu'in. Adawwii harka keetitti haa galchu. Insha Allahu Rabbunaa. Wabootiyya wabii sabaa. Rabbi isin bira haa jiraatu. Lafee duuydaa Oromiyaa Rabbi isin haa godhu insha Allah. Saniifuu ilmaan Oromoo warri waboon isin keessa dhufte qeeyroo fi qarreen ka'aa jala hiriiraa. Kaanis ka'aa jala hiriiraa. Qabeenya keessaniin, sangaa keessaniin, lukkuu teessaniin waan qabdaniin bira dhaabbadha. Arra waboon isin keessa dhufteeti waan ifii qabdu isinii kannite jechu maaliif ummata kiyyeettee kaan isinirraa fudhata isaan ammoo isiniif kannan ammoo wahuma qaban sanuu mee ummannummaan keenya kun haa beekuu jechuudha ummannummaan keenya kun haa laalu jechuu Maal qabaatanii isinii kannan arra? Dhagaarra galanii, dhagaa boraafatanii gaara san keessa galanii akkasumaanuu saba keenya jedhaniiti. Joollee Oromoo xixiqqoo hogguu arkan gammachuu karameellaa akkasii hiranii fi buskuta qabaniif hiraniif jechu kaan ammoo isinirraa fudhataa. Saniifuu ka'aatii jala dhaabbadhaa wajji dhaabbadhaa qeeyroo fi qarreen ka'aatii wajji deema waboo jala deema bakki itti teessan hin jirtu ka'aa waboo wabii sabaati ilmaan oromoo insha allahu rabbuna bilisummaan dhufte alhamdulillaahi gammachuu Rabbii alhamdulillahi maskiidan nu hardhayne achi salaanna sunnaa teenya yoo rabbi je insha allahu rabbuna saniifuu yaa ilmaan oromoo bakka jirtanii ka'aatii qophaawaa ka'aa lafarraa tokko mana jalatti hin hafinaa qeeyroo fi qarreen karaa woboo deema bilisummaan injifannoon dhufte ka'aa obboleeyyan keessan bira dhaabbadhaa wajji dhaabbadhaa ammoo Warri badhaadhinaa, warri bilxiginnaa yoo amma isiniin galin gaafni isinii galu hin jirtu hulaan toobbaa osoo isinitti hin cufamne karaa saba keessanii deebi'a. Deebi'u baattaniis rabbi isin haa qaceelchu. Qaceelchaan kaaliqaa rabbi isin haa qaceelchu. Silaa namni zulmii keessa jiru zulmii gartee namni dhiigni namaa harka jiru rabbiinuu hin garsiisu jechuudha. Maaliif jennaan zulmiidha itti alaakama. Warra akkasitti itti alaakamus isarra jirti. An hammaan danda'utti koottaa saba keessanitti deebi'aa saba keessan bira dhaabbadha. Yeroon waa xiqqashoo hafe hanqa utaarcharaachaa takka. Bilisummaan dhufte insha Allahu rabbuna. Bilisummaa tana qoodarraa fudhadhaa maqaa hamaa kana ofirraa jijjiiraa. Warri bilxiginnaa deeggartan warri bilxiginna ifin ja'a. Yoo diddan ammoo rakkoon teessanii teenyaa miti rabbi ifa isin haa agarsiisu rabbi isin haa qaceelchu teessan ammas qabdii jechuudha. Karaa biraatiin Oromootiyya. Wanni nuti goonu waan dandeenyu waboo qabeenya dandeenyu waboo qaama keessaniin du'aa'iinis Waa hundaan bira dhaabbadhaa. Arra joolleen tun joolleen waboo ta gaara kana keessa daggala keessa jirtu arra firii isaanii nu garsiisaa jiran jechuudha. Dila san milishaa cufa milishaa koottaa koottaa nuti ummata Oromoo dhaabbate nuti warra saba fiitii dhaabbate waan keessanii abbaa isin goona gabrummaa mililik jalaa bahaa. Ha? Gabrummaa Minilik jalatti hin deebi'inaa! ja'anii isaan kadhatanii didanii ilaa ammallee isaaniin loluuf itti deeman. Hogguu dhaqanoo haqa hin qabanii! Abbaan haqaarra aana! Waboon akkasi wali qaqqabdee nu garsiifti. Ka nyaatee dhugee hin fakkaanne kanaa qawwee baadhatee deeme jechuudha. Hii? Saniifuu karaa waboo deebi'aatii deebi'uu baattaniis waboon isin qaqqabdii inshaallah haqaan isinirra aanan waboon takkittii san beeki. Haqaan isinirra aanan Wareega lubbuu isaanii kafalan ilmaan Oromootiif, lafa isaaniitiif, lafee isaaniitiif. Dheengadda gurbaa fuudhe baasanii ajjeesan jechuudha. Akkamitti mee namni akkanatti ilmaan Oromoo halkanii guyyaa ajjeechaa namarraa hafutti hin jiru? Saba isaanii kanaaf adoodanii daggala keessa jiran wabooni eessa silaa dhaabbatanii haqa kanaa isaan kuffisaa bar. Dhiiga ilmaan Oromoo waan isaan godhaniitu bilxiginnaa isaan kuffisaa. Adawwii lamaan illee kalaa wali kaasee warriisisee wal daaraa godhu jira. Maaliif? Haqaatu keessaa bahu jira. Haqa ilmaan Oromootii isaan lachuu gannaqee akkasi dhiiga irraa baasu jira jechuudha. Wal daaku jiran. Saniifuu waboon wabiin sabaa insha Allah rabbuna Finfinnee waa xiqqashumaa hafeef ni seenan. Mootummaan kun haa guuruu mee haa guuru onnee tamiini mee deemanii dhaabbatanii lolan jechuu hin qaban onnee lolaniin haqaan baane rucbii rabbiin keessa darbe waraana Abiyoot Kaasaahun. Waraanni Abiyoot Kaasaahun rucbii keessa darbe rubii rucbii keessa darbe onnee isaanii keessa girgirii keessa buuse waswaasa keessa buuse yoo tusiin takka shakam jette qawweechuma darbanii laal xanaa jedhan. Waboon waluma qabdi kaa waboo tiyya. Alhamdulillahi rabbi leenca isin godhe onnee teessan sibiila godhe haqa Oromooti jirtanii onneen teessan sibiila ammallee. Qaroo tiyya qara tiyya firraa agartan. Tusuma takka mee kana dhawaa shakam godhaa keessaa ce'an akka hilleensaati. Ru'ubii qarbii keessa darbe isaan cehuu malee faayidaa takka wanni qaban hin jirtu. Maaliif? Haqa Oromooti gaa. Haqa Oromooti kanatti itti buuse laa waswaasa waswaasatti buuse. Abiyoot Kaasaahun isaa fi amaartichi kaa amaartichi ifiin ajjeesa jeesan kafannoo san ka duraanuu maqaa barni baafatanii Mililik ilmaan Mililik maqaa bareedaa baafatan maqaan isaan baafatan fannoo ifiin jaan haa iffannisanii iffannisaa yaa ilmaan Mililik iffannisaa akka gaaritti amma ka iffanniftanii dhiiroo ka xiyyitiin afaan hin finna qaja'ee sanoo amma finnaqee haa finnaquu gaamma Abiyyiinis waan jee dhageessaniimi yaa dhiiroo asirratti yoo Itoophiyaa bilxiginnaan morma kiyya kanaan narraa murama je yoo jarri kun caban amma gaa waboon achiin si dhufu jirti TDFis achiin si dhufu jirti akkam taata amma gaa billawa qaradhu jaan ka mataa isaaf irraa muruun Abiyoot Kaasaahun ka ifii mataaf irraa muruun haa qaratu akka gaaritti takka ani fannifama takka akka Qaddaafiiti takka akka Hitilaritti if ajjeesa. Hitilar gaafa Yahudaa fixe hogguu addunyaan cuftitti muddite if ajjeesee bar. Akka Hitilin mana seenee Mililik biratti if ajjeesu rakkooteen nyaamisanii. Akkasi jechuudha. Booddeensaa Mililik biratti if ajjeesee achii waliin awwaala isa bobeeysan insha Allah. Ammoo nuti maal godhuu qabna? Wabootiyya jabaattanii jabaadha. Injifannoon injifannoorraan cululuqaa galchu jirtan. Waboo wabii sabaa waboo wabii sabaa waboo wabii sabaa. Insha Allah wanni takka isin duran dhaabbattu. Mukni isinii wajji jira, citaan isinii wajji jirti, dachii samiillee isinii wajji jira. Maaliif waan haqa qabdaniif? Qawween teessan lafan buutu lafee isaaniitirra buuti insha Allahu rabbuna. Guyyaarraan waajjira isaaniitii fi boolisii Oromiyaatii fi ka isini gale malee guyyaarraan boojitan guyyaarraan boojitan guyyaarraan guyyaarratti guyyaarraan guyyaarratti arrarraa borutti borurraa iftaan ilaal akkasitti qaqqabdan jechuudha. Akkamma Facebook kanarra gallakkiftanii nu garsiiftanii nu gammachiiftan. Koottaa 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 jedhanii isaan kadhatanii kadhatanii dadhaban akkam godhan akkam godharre hay koottaa waboo waboo bira dhaqaa boo waboo wajji boo lolaa Mililik safaariif irraa kaasaa hin hayyaman isaan maaliif kaa waan ni keessa jiraami haqa ilmaan Oromoo dhiigaa keessa jiraami eessa hayyaman waboon qaqqabdeetuma oli guurtee fiddi jechuudha saniifuu. Insha Allah bilisummaan dhuftee gammachuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Yaa wabootiyya wabii sabaa fuuldura deebi'a. Jaal Marroo, Jaal Dheengee, jaallawwan hunda lafee duydaa ka Oromiyaa isiniin dhaadanna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbii gaditti isin malee waa takka illeen hin jirtu. Rabbiinuu subhaana wa ta'aalaa harakaa godhaa je. Harakaa godhaa je harakaa. Namni harakaa godhe irra wabootiyya jaal marroofaadha, jaal dheengeefaadha, jaal gullichafaadha, eh? Jaal bobeesfaadha. Jaallawwan kana jechuudha. Bilisummaa Oromoo bilisummaa yeroo dheertutti Rabbiin Finfinnee wal nu haa agarsiisu insha Allahu Rabbuna. Ummata Oromoo ka addunyaarra jiru cufa. Gammadaa arrallee taanaan alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Du'aayii godha namuutu. Gammadaa du'aayii godha insha Allah. Soomaalee warra waraana geessan waraana geessan gaa Soomaalee liyuu bolisirraa oli qabanii bar achi geessani. Soomaaleen mogga baatee waraanni isaanii kam ja'a? Namni afaan Soomaaleetiin Facebook kanarra aboo hay biyya teessan yennaa tee agarni moot jettanii eessa dhiiftanii deemtan war kuwwan jaan war ummanni kunuu isaanuu dhiisanii deemanii e akkam taana jedhanii kana dubbatan laal. Akkana xanaa jedhan meeshaa dhiisanii qawwee dhiisanii hi? Kunnoo gaa arra amma Gondar keessaahi TDF'n Gondar keessaa lolu jirti jechuudha. Waboon tiyya Finfinnee jala dhiyaattee jirti. Gaafa TDF'n gad dhufte gaafa waboon tiyya asii walitti ichi dhufte. Asii waliin Finfinnee seenuun seenu jechuudha. Waboon dura seentee fi walitti dhufanii seenaniifu san akka Rabbiin hukkumetti. Ammoo Abiyoot Kaasaahun kufe mootummaan Itoophiyaa mootummaan Minilik kufte. Feetu Oromiyaa dhaabbannaa nuti. Yoo walii taane Itoophiyaa federaalizim taate dhaaban san harka woboo harka jirti. Hogganaan keenya nuti namni jala deemnu ani fi mataa kiyyaa woboo malee hin beeku. Woboon kan nuu lolee gaara keessatti nu wareegame. An ummanni cufti nu akka kiyyatti hayyu duree fi maarreen jedhan kunii fi ummata siyaasaatii fi barataa kana cufa akka mataa kiyyaatittiin hima Oromoo dhugaan isinii himaami cufa niin shakka'an. Namni guyyaa bofa harkee halkan xeefa dheeyseetti Oromoon. An kana cufa shakkiin na keessaa qaba. Waan jaal Marroo Dirribaatii fi jaal Dheengee fi jaal Gullichaa fi jaal Bobees hin ta'in ummata cufa niin shakka jechuudha. Akka mataa kiyyaatitti. Waaniin arkerra. Saniifuu namni niin an jala deemu woboo ka achirraa hogganaa naa tahee naan deemu woboo kaniin gaafii gaafadhu woboo ka gaafii na dhiyeessu woboo kana ajaju woboo woboo wabii sabaa warri biyya bulchus isaani isaan keessaa warra lafa bulee jira warra baratee jira isaanii hogganoota nuu taha hogganoota KFOtii fi ABO inshallah gaafa hidhaa baasan sammarii wobooti jechuudha. Sammarii woboo qabdi. Saniifuu woboo wabii sabaati. Oromoo tiyya bakka jirtanii woboo teessan jabeessaa. Galatoomaa yaa woboo tiyya galatoomaa galata keessan bilisummaa Rabbiin isin haa godhu. Galata keessan adawwii teessan shishim Rabbi haa godhu. Adawwii teessan dhukkeen kaarraa miilli mataarraa haa godhu laal. Hogguu isin jala dheeyxan dhukkeen kaarraa miilli mataarraa numa hin dhaabbannee bar isaan isin dura laal. Eega xanaa ja'an takka hin dhaabbatan isin dura. Maaliif? Haqa Oromootiif waan dhaabbataniif. Dhugaa Oromootiif waan dhaabbataniif. Dhiiga ilmaan Oromootirra waan hin ejjetiniif warri dhiiga ilmaan Oromootirra ejjete kun isin dura dhaabbattu. Abadan numa hin dandeenye jechuudha. Saniifuu yaa ummata Oromoo ka waboon keessa jirtu, yaa qeeyroo Oromoo, yaa qarree Oromoo, hogguu waboon si keessa dhuftee agarte manatti ol hin deebi'inii waboo jala hiriirii. Ilmaan Guujii, ilmaan Wallaggaa, warri waboon isin keessa jirtu, qeeyroo fi qarreen takka mana keessa hin taa'ina. Akka jirtanii waboo jala hiriira. Warri waboon keessa jirtu. Naannoo waboon dheeyxee bilisoomsite yoo dullattii fi dullacha taate nama guddaa fi ijoollee xixiqqoo taate malee namni dardaraa intalti dubraa namni humna qabu waboo jala hiriira. isin guuranii hi ilmaan Tigree bira isin hin geessine. Waboo wabii sabaa jala hiriira. Saniifuu har'a Tigree laala akka isaan itti jiran. Mana keessaa qoshoroo wali qabanii fi dubraa dargaggoon isaanii jala deemu jirti. Ijoolleen xixiqqoon cufti jala deemtee fi nyaata fuutee, qoonqoo fuutee, bishaan fuutee jala deemu jirti jechuudha. Akkasii waboo jala hogguu isin dhufte hojii deemuu qabdan. Bishaan fuutanii fi nyaata fuutanii fi waboo jala oka kaayyattanii jala deemtanii kakufee fi kakuffise addaa qabdanii gargaartanii wajji deemtanii irree taatanii fi wajjin deemuu qabdan, wajjin akkasi karaa Finfinnee deemuu qabdan jechuudha. Bakka jirtanii osoo Oromoo miliyoonni 785 ni giha. Osoo Oromoo miliyoonni 85 akkaan amma jedhu kanatti xiqqaa guddaan lafarraa ka'e, yoom yaaboo abiyoot kaasaa uummataarra taa'ee nu fincaanaa? Yoom akkana quufee taa'ee masaraan igirtii san keessa mormaan narraa muramaa? Bilxiginnaan anjaare kun caphuurra morma kiyyaan narraa muramaa. Itoophiyaan anjaare kun caphuurra morma kiyyaatu na murama ja'a. Morma isaafirraa muruu jiraata qaratee ta'ani. Ablee. Bakki itti bahulleen hin jirtu. Bakki inni itti bahu addunyaa tana keessatti hin jirtu. Isaa fi Mililik kafaa fi soqa waliin awwaalaman. Awwaala isaa isa bobeessina. Insha Allah. Saniifuu Oromootiyyaa, bakka jirtanii waboo jala hiriira. Waboo wabii sabaa jalatti hiriira. Warri Su'uudii keessa jirtaniis, hidhamtanii warri jirtan. Hidhamtanii warri jirtan, du'aayii nun dagatinaa, du'aayii jabaadhaa, du'aayii jabaadhaa, waboo du'aayii jabaadhaa. Waboo isin galchuu jiraata, insha Allahu rabbuna antana gad hin qabadhu. Waboo wabii sabaatii isin galchuu jira. Galchuu jiraata. Cuundhuuroonni wanni isin galchuun jiraatan. Wanni isaan bananilleen hin jirtu waan isaanii. Waajjira isaanii ka Su'uudii keessa jiru hulii cufanii jiran jedhanii akka cufanii wanni banan hin jirtu hulii. Waboo banuu jiraata waajjira sana achi keessatti. Yoo Rabbi je, insha Allah. Waboo isin galchuu jiraata. Finfinnee galee waboon isin galcha. Du'aayii godhaa hidhaa keessa. Du'aayiin ni qeebalamtii, du'aayii godhaa. Abbaa haqaa haqarra haa kaayu. Waboo teenya warra haqaa haqarra haa kaayu. Karaa kheyrii isaan haa oofu. Karaa Finfinnee isaanii haa gabaabsu ja'a du'aayii godhaa. Dhaggeeffadha. Karaa Finfinnee Rabbiin isaanii haa gabaabsu ja'a du'aayii godha. Warri Su'uudii keessa jirtan, warri hidhaa keessa jirtan. Hidhaa keessa warri jirtan, namni hidhaa keessa jiru hidhaan gartee. Du'aa'ii jabaadhaa. Waboon Finfinnee isin galchiti. Waboon wali qabdee isin galchiti, insha Allah. Mootii Su'uudii Oromoo ganaa achi keessa duute gumaa isaan gaafannee gumaa keenya waan fixaniif irraa fudhanna. Dhaggeeffadha. Akkanatti naftuuf. Mootii haqaa Oromiyaan harkachuu deemtu, insha Allah. Saniifuu du'aayii godhaa, du'aayii teessan jabeessaadhaa, bakka jirtanii du'aayii godhaa akka gaaritti. Gargaarsa wabootis godhaa, bira dhaabbadhaa, ilmaan Oromoo. Hedduu takkaan isin jaaladha. Gammachuu wabootiifiin asirra dhufe ammayii gammachuu waboon gartee itti haa fuftu, Rabbiin gartee haa laaffisuu fi gammachuu saniitu asirra na fide. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Galanni ka Rabbiiti. Namni xiqqoo hin galatoonfanne guddoon galatoonfatu. Waboon wabii sabaa injifannoon isaa akka itti fufe jira. Wali qaqqabee kunoo nu garsiisu jira jechuudha. Insha Allah akkasumatti Rabbiin haa laaffisuu fi tarkaanfii takka haa godhuu fi Finfinnee seenuuf yoo Rabbi jedhe. Tarkaanfii takka Rabbi haa godhuuf du'aayii itti jabaadha, waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa waboo. Haqa keenya bira dhaabbattee, haqa keenyaaf, ilmaan keenyaaf, lubbuu teenyaaf, saba keenyaaf dhaabbatan. Aboo, lubbuu isaanii wareega nuu kafalanii bar waan taphaatiimi. Lubbuu namni wareega sii kafale, lubbuu tana wareega sii kafalee bilisummaan si baasa je eessa jirti boo? Amaarri, ilmaan Amaaraa, ilmaan Mililik zarraaf zarraaf jedhaniiti Oromoo fuudhanii if dura naqan, ifii booda hafan, arra saaxilaman. Itoophiyuma tanaa elloo wanni jiraachisu jiru Oromoodha akka ta'e arra saaxilaman. Zarra zarra zarraafiin isaanii dibbe. Ani jeeyna, ani jeeyna Amaaraati, ani ilma Mililiki, inda abbaate, inda innaate, inda akiste osoo je'uuti TBLFin, TDFin daaraa isaan gootee isaan garsiifte jechuudha. Waboon asiin daaraa godhu jirti. Amaarri arra kutaan Amaaraa shanyiin cuftitti lafaa kaatee bilisumma barbaannaa, Itoophiyaa dimokiraasii taanee barbaannaa, dimokiraasii alaabaa teenya dhaabbanna jaanii namuu dhaabbatan. Amaarri hin jiru. Wanni Amaara jaan Amaaraa maala taraaraa maalat na'uu ka Mangistuun jeessan ammatti dhufte Amaara. Zaf ta'an jechuudha. Warri kutaa Oromiyaa keessa jiru cufti Oromo ta'an, tokko Amaara himachuu hin dandeenye. Yoo abbaa lakkaawwadhu jetteen hin lakkaawwataniimi, cufti ganaa Oromoo ta'uu dandeenye jechuudha. Oromuma ta'an. Saniifuu Oromootiyya bakka jirtanii abshira, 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 insha Allah. Dhufte bilisummaan, dhufte bilisummaan, dhufte Oromootiyya bilisummaan. Abdii Rabbiitiin dhufte, abdii wabootiin dhufte, Rabbii gatitti Rabbii waboo nuu godhe. Maaliif? Rabbiin harakadhaa jee, harakaa, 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 harakaa. Namni arra harakaa nuu godhe waboo malee namni biraan jirtu, wabii sabaa malee. Saniifuu ani wabootiyya du'aa'umaan isinii godha. Waaniin isiniin jedhu laal. Rabbiin tokkichi hogguunii fi isin dura dhufan ru'bii keessa buusee laal. Garaan isaanii hollate. Waboo hogguu dhageyan akkasin laal hafuurritti kutama. Leencaami leenca bar hogguu baroodaa isaa dhagee waraabeessi, leenca hogguu baroodaa isaa dhagee shimbirroo girrisaa barboo. Waboonis akkasi. Waboonis akkas ilaal. Ha? Hogguu waboo asiin dhufee dhageyan dhukaasa tokkoof si duran dhaabbatan, abshira. Dhukaasa tokko si duran dhaabbatan, takkumattichi har goota. Taan waluma qabda laal. Taan waluma qabda laal. Taan waluma qabda. Onneetamiif deeman. Damoosa waa xiqqootti kanneen deemanii onneen isaanii takka illee keessan jirtu, haqaan baane. Haqa malee shiraaf baane. Warri shiraabee cufti capheetuma harka waboo galaa. Abshiraa wabootiyyaa. Abshiraa wabootiyyaa. Ah! Guyyaan tokko numa dhufa. Insha Allah yeroo gabaabdutti Finfinne akka wal agarru. Wallaahi guyyaan Masjid Anwaari salaata salaatu ni dhufa wallaahi. Laa salaata kiyya salaatee, sunnaa tiyya salaatee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, yaa rabbii kiyya.